gurbatiin Facha. Isin ba kan tokkoon si xaallaqe baatama lakkisaa sharallaa haadha kuma akkasii haadha kuma abbaa dikkoo abbaa awaajilla Abisatti kun mana jeesaan. Daaru kuttuu mediisa. Kana. Kabu mana baase ka udduudhaaf deegana maraaf ta'utuuti kan nama kaatee qoccoo giseedhaan irra keessa nyaatee dhufu. Haadha kuma waa mittaala. Indi. Salaamu alaikum. Fayyaadha. Nagaa alhamdulillah. Fayyaadha. Lafti guyyaa'eera mucaatu akka tuuti lafaan ka'u haati kumaati. Daftee qurxii ganamaa kana. Badir. Sangaasa kana margatti ni eegan. Isin xirooftuu waraabette. Isin kun darrajjooftuu haadha keeti. Maal kun ijoollee? Eebok. Eegal. Ijoollee lafti moodee bee jiraa ta'e. Gadi qabee gara gadiitti qamannaati. Gara gadi godhin jedhe gurbaatiin xirooftuun godhe gara gadi godhe. Gara gadi godhi gara dallaa. Ijoollee. Maaltu haadha kee duucha shalaltuu waraabette. Eegal. Yaa ol gadu yaa. Atem boy sang gati dura ini karena ada saja. Badiru ada mau alangan narka apa saja. Sitti merah gurbatin. Iya sang gati tingginya nana loh. Ol jadi gurbatin dina jasa angkung gara gadi gori cola. Gara gadi gori jadi badir. Iya. Ol. Ada ki alangka kana cerabut ini. Ol. Nah Davis. Gak Davis injet. Iya. Abaran tu waraabet. Kota baru. Bakal gara-gara di. Ganna jet. Garoli. Garoli nagot. Iya. Badiru. Garjet. Garjet. Iya. Badir. La ilaha. Udah aja. Ada kayak di trofu. Dole wallahi lo nduddan aku teh. Aludin anam ne wajah. Gadi jadi ini di hararana dura dam sajid. Gurbatin na hada mo hada ki alangka. Demi jako dura albasi wala. Abang ke wale tikabe gurbatin irom tunan anja di situ sangka. Gara di god. Asyik kotor di bang gara di god. Gara di god. Iya, Badir. Please. Dudina nukube. Nukube? Abang kena. Wallah lo dudana kut. Manda kan? Ana kuma wa mitala. Indi. Allah lo dudana kut. Indi. Koto nak ini. Debias. Ufti odufte sisi na arab sisi. Malang gori nana namuna rukutu ga wato kusinin jedera burtuge aslu manan jalla. Awa malif desi la fakai. Sangka karara dapsura. Kawa malif duduk sila. Amna rukutu jina. Abang ke wale tikabe situ na kofi ceka situ sangka karara dapsura sangka andar batena. Abang ke wale tikabe kagotu. Rakiti. Sangka baja balfiti. Ma sangka ini kuning kotara. Isa kan. Situ ada beje. Sawa. Kayak kau tunjuk kot. Kot tak kena je sawar apa? Adiru, kotum boy ni kotu selo kota bab kot. Kotun jadi yo tidu fudi demo siru kut hada itu sanggala karara na dura dap sena darbat aja nane siru kut eti kot. Abang ke wale tika beti kot. Kotula mo siru kutu. Lame ada kumati mona ni matinggi sesindu. Iya. Dalam aja dia sanggala de gadi jed.
Gadi gadi. Endele esara Badir ada kumatina ni mat. Badir. Maal taate ilmoo koo? Amma bal'aan gaana fi marti lafa naannoo akka waan isaan kubbisiitti silmaana jaallatani burtuqee malee osoo nan arginaa jedhu fidee sitti na kan. Namichichuma mana kanaati jedhee ani akka soodha beeknu isinii jechan asitti gubadha. Inni mati naan jedhu miti sayyuu mana rukutan. Na imattee laata gubbatti bianaa faatu. Borisan sangaa boo'ii lama qotu jettan namayyuu kadhatu namaaf qota kana namni. Isuma haadhanii mucaana jalatti ajjeesu. Haadha kuma dhuftee. Maaliif mucaa koo rukuttan? Mucaadha kuma ni rukunne. Ayyii sangaa naa deegaa isan jedhe sangaa. Isa sangaan gara oliitti fiddu gara gadi godhe ol arjata. Isi gara gadi godhe jedhee otuu sangaa dha'uunii qaccee finyootiin na imalaadha kuma rukunne. Kana caalii maal isiniif haa dhugaa? Yookiin ittiin himtuu sila inni haa qotu. Silallee bunan fidee dhufe. Bunan fide maal godha mucaa koo ajjeesu? Sila beelaan dhumne. Situ qanansiisee gurbaa kana natti allaa gaddisaa jira. Ba'eesii wajjin agabuusaa sangaa qotaa oole maal haa godhu gaanni? Ijumee kanaan. Agabuu manaa baase ka udduu dhaabdee gana maraaf ta'utuuti kan nama kaatee qoccoo giseedhaan irra keessa nyaatee dhufu. Qoccoo isa kamiin dhaabdee qoccoo itti sayyuu san deemee mandara keessaa duugee fidu miti? Firmaa keenya harka irratti haadha kee ariyaadha fuudhee baasuun anaa hojii koo. Kun anaafuu bareeda ture sababa ijoollettii kana lammaniiti kan hin gubataa jira. Ganamaa mataa nama dhukkubsiti ijoollee namaa laa ilaa. Baadiru gurbaasitu dingaa keessaa baasee reedoo kana keessa. Mee afaan keessa kabaa. Borii saasaa, iftaanii saasaa, bunallee finnaan teerum nagaadhumaan dhugaame. Afaan kee walitti haadha kum. Ilaa gaddas akka kana deena maallatti na fokkisiiftee jennaanan dhiise. Alangatti kana hadha fudhachuudha kana afaan kee muuxuuti jedha. Gattaay afaan kee qabee alangaa kana utuun sirran buusin gattaay. Baadiru kaayi gamana godhu kaayi kottu. Kottuun jedhe gurbattiin ana kottu alangaa kana sirra buusaa kottu asiin taa'e. Bunni kabaja qaba. Kabaja afaan kee kabaja si haadhawu. Kottu taa'e. Taa'e kottu alangaa kana sirra buusaa taa'e kottu. Xirooftu waraabe. Adaraa modii isaa mucaa kana na jalatti akkana hin godhina. Kuushaatee koo akaayii kana nyaadhaa silas maalii miti. Biddeenni jiru maali kaankoo beektaa kana maaliif akka of ta'etti fidde. Qoccoon kee hin gadda mana namaa sanaa duuge gaaraa dhagiddiitii duuge waa tokko hin bilchaanne waanuma hin godhu dhabee wajjin rakkataaru silas maali. Nyaadhaa kuniyyuu isinitti danate. Ijoollee niitiin kun maaliif akkana. Ilmoo koo nyaadhaati. Isaan irra si wayyaa. Hin boo'ini. Akkanumaan kan soona dhowwu. Isuma sharafi ati akaayii. Gurbaa afaan kee walitti qabe sitti meeraa hidhatti hin boo'in sitti meeraa gurbattiin. Maal bishaan itti nattu baaqila maaliif akka kanatti amma ilkaan koosa kamtu burus oo atumti nyaadhu shoroofi atumti. Maarkeetii wajjin nyaadhu. Ijoollee ollaa kanaa wajjin buna dhuguu wayyeessinii wajjin sila buna jedhanii gattaa'u. Amma yoomiitti akkanatti. Bobbaasaam. Baasaam. Kottaa buna siinii keessaa dhugaa. Baasaam. Kottaa buna siinii keessaa dhugaan jedhe. Kottaa. Gurbattiin na afaan kee walitti qabi keessumaan dhufaa jira. Keessumaa irratti natti hin booda. Sitti meera. Akkuma nama saafiraa gaarii jiru nama waantu akkuma waan hojjetee nama fide wayii. Namni buna siinii keessaa dhuguu sinuma jibbita jechuudha. Maal waan jiraanne maaltu jira gaa. Kana dhuguudhaaf akkana arrabni kee mootummaatti jedhaa jira. Alangatti kana lama udduu keetti maree jennaan akkana guggubataayyee. Isa akka kana natti guruudhaaf. Meesimi jedhaa. Sim jedhee lala. Amma yoomiin akkana sagalee makana dhagaa. Sagaluma keessan hin jibbean. Deemi kama ofaa kee feestaalitti naqadhuu deemi kayoo sagalee koo jibbite. Maasi lannaa bitte moo? Salman abbaa kootiitii fudhee dhufeen hin jiraa amma. Eenyu sii bite kana eenyu sii biten jedhe. Isa kana dhiisi mucaan kootu hin jiraanne hin bitadhu. Hoolaa mucaa kootii gurgurtee bitte malee kan kee. Isa naan hin jedhin qaallitti ittiin nana sitti meera. Amma inuma na tuffattee gaamma isa naan jedhaa jirta. Kana caalii iyyootu jiraate isiniin hin jedha. Oolmu koo. Baasaam. Oo. Halluma jedhaa gaa keessumaan. Aleekum assalaam. Baasaam. Nagaadha. Ooruu areebu. Areebu. Nagaadha. Mucaatuyyi. Qoccoo jedhee boo. Baadiru isa baadiru. Nooraa. Nagumaasin. Ijoollee kennoonni. Alli nooruun qabu taaga. Ta'a. Namuna buna buusee faadha. Baasaan. Akkana. Kai badiru akaay namaa kenna.
Kai gurbattiin nanatti adda marratiniiti kai keessumaa kai kenna. Ilaa mucaa kana haadha siidha immoo ajjeesaan jira abbaasaam. Ijoolleen baruma maatii koos kunoo aadaa mana. Ijoollee koo eddee siin dhuftee qacceen isii ijoollee koo keessa buute wallaale si kana. Namburus imboyin gurba. Irru kutani kunoo mucaana jalatti ajjeesuuf. Afaan kee walitti qabe mucaa maal godhe tana sangaanaa dega hin jedhe baasaam. Sangaa ol hin jedhi achi sangaa gara oli godhe mataati. Achi dhaabbattee haqqa hawaa akkana jette. Mee akka talbaan tattaata'inaa siluma kana ofirraa lafa kaa siluma gaafuma kana baattanii deemtan maqaan bade. Bai sangaan kalootti. Baasaan bi maal buna dhiiftanii moo? Haallitti ittiin nama. Hayyaadhuma namaa dhabdanii adduma kanaa. Ayyaa afaan kee walitti qabe. Ije hunda haa. Bitattiin godhe jiran waan kun jalla. Maal kana jedhe? Namni nutti dhufa jedhee taatu. Kana dhugu. Lama taatee Amma yoomii takka gurba. Ay gurba. Ay ada kumarra. Hinqabina namicha dirumte qonnaan ajjeesaan. Daaru kuttuu meedhiisa. Nama argite. Naan jecha afaniiti. Shakkaan deeme silumaan. Shakkaan deeme dubbii kaloon naqame. Silaa koo isin dhufe malee ajjeesuudhumaan. Maal attam joo. Isin immoo haadhaaf ilmaan tuutanii. Gurbaa badiru. Kunoo na ajjeesuuf mucaana jalatti ajjeesuuf isin deemnaan sababa barbaaddi kunu. Maal haadha kun kottaa abbaa. Safuu namaa isin qabu. Abbaa tamaan kottaa. Akkasimi. Buna maalaan dhuga isin wal bixisaa tanoo. Meetaa kottaati meeqattaa. Maa haadha kun kottu. Inu mangalaan. Boolii wayin boolaa. Boolii fincaanii. Taa. Boolii maatii. Bineensa fuudhe. Maaliif jedha namni natti kolfa ijoollee maal ture narratti baru mukaa jirtu isinuma yeella. Dinqii baatama haadha sii kana akkasii nan ajjeesa. Mi'a kottaa si yidduun gala iyyuu. Akka talbaa tattaa'uu yoom dadhabde. Akkuma jaarsi kabajan qabu. Kana biyyoon guuteeroo keessa kun marqateera biyyoon. Qaalitti isa gaangoo dhaqa. Isa gaangootu akka fardaa fi gabiyyootti isinee guute deema. Mee afachaa. Dinana. Keddee ajjeestee ol jabaa. Nagaadha. Mukaayina. Maal mukoofna. Maaltu waate hamma mee afachaa deebi'ame. Dagooyitti baasinaaf tokko nama mana jiru laata isaan dhidhiibdu. Maal taatan isin? Laati waan taane illeedha. Gaan farda wayinaa fadhi dhiiban jedhe. Akkuma miitanii. Mukaayina. Badiru rukuttee. Maal taatan? Ma. Gatan taranii kufan. In kufani maaltu? Xalaatee lafaan noofte qabu. Naatu kuffise. Badiru keddee badiru. Ilaa baasaan. Dhugaadhumaan haqiiquma rabbiin isin hima. Ishii. Sobee of hin jajjabeessu. Tole. Anjaarsa. Anjaarsa sobee of hin jajjabeessu. Anatu laaniitii saba hudaa kanatti siluma rarra'e. Amma loliis. Afaan kee walitti qabin jedhe afaan kee cabseetaniyyii dhaqee higgiitti harka kenna. Abbaan tamaami hin sodaa firmaa harka tokkoon si xaallaqe. Baatama lakkisaa sharellaa. Haadha kuma abbaa dikoo ba'aa waajin lama. Sharellaa. Nan dhowwinaa. Akkuma. Wallahi harka waa dhagee baatama mafachaan jedhaara. Fudhattee deemta. Akkuma keddee qadaade. Isaa baaba jiru. nan dhowwinaati. Duud. Lamee sangaan deebis. Baafacha. Isin baaf. Abbaatama maal taatan? Anis abbaadha. Abbaadha anis. Haadharra dhaqxee na rukutte abbaa rukutaa namni rabbiif rasuulii jedha. Amma gattaas. Badiru akkas hin deebine. Qotteen kee akkas hin deebine. Ija koo deebine. duraa deemi. Sare. Deemi ija koo duraa deemi jedha. Deemi. Isaa. Abba kirras haadha kee nan taa'aa. Meeqa taa'aa? Taa'aa nan Maal taa'aa. tuffattan isin akka kana boo? Reediyoo na duraa cabse. Reediyoo haadha jala fiigu reediyoo na duraa cabse. Nama salphinaa keessa dhufe salphataara monne. Abbaatama misin ayisaa fidana mana sakana. Jennoonni abbaa manaa tumti rabbiif rasuulii keessan isin hin tumti dagooyitte. Ijoolleen qubeera dagooyitte. An haa isii miti isiin anaa hiriyaadha. Gisee Hayila Sillaaseedhaa kaasenniiti kana fuudhe. Dargii wajjin hin jiraan. Eengadda alan isii loomituu irratti fuudhee ka'e akkana la eegee raasuu jammara. Uuruu natti dhaabe.
Galgala kuno nyaanni ganamaaf galgala qoccoo. Yoo isin lixa nyaadhaa yoo isin dide dhiisaan aan jedhu. Isa naan hin jedhin qaallittitti nana qaaruu kee cabsaan jira ila isa naan jettan malaadhaa tuffii jedhe mana mataa dhaganna waan fi jedhu. Baatama. Amma afaan keessan qabdani moo qabdan? Badiruu dhiis. Haadha irra dhattee maali namni haadha irra dhattee fuudhu uleedha. Jaasoodhaan dugda keessa laa. Na dirmimmaa hedduu. Dhaggeeffadhaa isinittan hima. Isin badiruun ganama qaalitti kana kai sangaan dhaqee qamadaa kai itti waan nyaatan irra naa kai. Ilaa isinittan himadha. Achi addeebitee maal laan jettu? Afachaa akkasinittan hima. Buna ganama qoccoo qabbanaa rabbii jedhaati namni ganama qoccoo qabbanaa isin maali haadha kuma maali lafti ganama sangaan qamaduu dhaqaa jiraa. Biddeena qonkoo gadi liqimsuu biddeena wayinaa kenniin jedhu yoo isin lixa nyaadhaa yoo isin dida dhiisaa. Egaa ga'aasaati kanis isintu beeka. Beektu haadha kuma kun. Qoccoo nyaachuu dadhabee garaa duwwaa dhufee sangaa qamade. Eega mucaan sangaa sinaa ga'e mucaa waamtee biddeena kennite. Mucaan hin beeku biddeena nyaataa dhufe. Achi addeebi'ee dhufee rabbiin isinitti agarsiisu jechuudha. Badiruu dhumte. Badiruu sangaa naa deega hin jedhu sangaa isa gadi jedhu ol jette sangaa karaa laale. Sangaan na kuffisee duddilaa kunoo laalu mudhiina kun. Maalat. Asii sangaa keessatti na kuffiftee ilmaa wajjin hin hanga dhiiseetaniyyii jiraadha jechuudha qophaa koo jechuudha. Silaa gabuun jiraataa jira. An mana abbaa zinaa dhaqee mana abbaa dilbii baayyuu dhaqee mana keessan illee dhufee nan nyaadha. Baatama. Anamma isin gidduu taa'uun kan koo bakka isa kanaan duraa fuutanii akkasin natti dubbattanuu miti. Amma wanti kun dhukkuba keessan rakkina keessan isintu beeka. Ati kumaatis irra rakkataatti isinis rakkataartu. Amma waa biraarraayyuu ani haasaa keessan kana gadi fuudhee bakkee kana xaballaa kana keessatti haasa'uudhaa manna rabbumaaf rasuulii jira kaafuu tolu jira. Wallaahi kana hin jedhu. Maal adda isi kaate. Na tutumame kiisii irraa naa fuudhaati. Na tutumame ilmaa wajjin na tumte kiisii irraa naa fuudhaati. Ilma dhiisaa hiniina gurbaaniina. Gurbaan manatti yoo galte. Bukaadha ka maddiin gaddaa. Wallaahi hin ka'u isiin adu. Seera badama. Yaada gooyittii koo maddiin aduu gadde. Madada gooyittee dhaka maal gooyittee nam tokko. Dhakuma. Rabbiif rasuulii dhakaa hootolii jedha. Kabajaanuma keessanii rabbuma akkuma rabbiin itti waamnaan ijoollee makkoo kanan guddifadhe jedheetan. Maal? Baatama. Ol jedha. Afoot. Badirutti immoo ana likkiitti galcha. Amaanaa rabbii isinitti meera mucaa kana jalatti ajjeesaa na jalaa rukutini waa biraa na taa'afu. Ittiin bu'anu of eeggadhaa kanaan booddee gaa. Baasaan bi qottaame waan isinitti hima. Qottaame eega mana godha. Ilaamee. Paaletti nan ajjeefne baasaan bi. Namatti nan himinaati. Wallaahi mudhiina dhugoo keessatti na darbattee. Achidha isa kirinyaan kana dudda keessa na kirinyaate mucaan siyaasoodhaan na naan beekne. Idduma minaa barbaada. Nagooyyatti keessa. Namatti nagooyyeedhaan nama warrattu. Akkuma abbaa sharaa bira. Haati kuma isii bareeddu. Achidha. Dhiiga sullee haatiin kuman jedha malee. Hafuuran baafadhu. Amaanaa rabbi. Hafuuran baafadhu. Amaanaa rabbi daggala. Hafuuran baafadhu jedhee kana daggalan barbaadu. Nagaan galaaga. Egaa nagaatti. Afootu nuu jedhaa gaasin cinqinee. Egaa afootu isin nagaataa. Yaa inni qe'ee keenya kun dhuman qabu. Afootiin illaa nuu jedhaa gaarabbii. Waluma eeggadhaa. Waluma eeggadhaa. Bareeda ulfaadhaa. Qe'ee nagaatti gala. Qe'ee keessan nagaan hin dhabame. Amina haadha kuma nagaa. Ashi afootiin. Ashi nagaatti nagaa amin nagaa. Siinii fuudhaa gaa. Genne siinii fuudhaa galaa.